Sochii Waraana Bilisummaa Oromoo Biltsiginnaaf malee Oromoo fi saboota biroof yaaddoo miti. Yooyyaa dhaggeeffattootaa fi daawattoota keenya kabajamoo. Qophii addaa kanaa ogeessota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin kan isiniif dhiyeessu ani Daandii Elemooti. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Murni aangoorra jiru bulchiinsa mootummaan tokko qabu qabaatee heeraa fi seera ummattootaan ba'e, ummattootaaf dhaabbate jedhanii dubbatan sana eegee tajaajila barbaachisaa kennaa jiraa yoo jenne waraana bobbaasuu fi miidiyaan ololuun ala wanti dantaa hawaasaa eegu raawwatamee hawaas dinagdee sabichaa jijjiiraa jiru hin jiru. Dhimma heerri impaayerittii sabootaan ba'ee saboota tajaajilaa jiraayii kan jedhu gaaffii gaafachuu dhiisnee dhimma irratti dubbachuu barbaanne waraanni bilisummaa Oromoo fi Faannoon sadarkaa impaayerittiif yaaddoorra hin jiran kan jedhu keessaa dhimma nu ilaallatu kan waraana bilisummaa Oromoo fudhannee dhuguma WBOn yaaddoodha kan jedhu kaasuun dhaabbii fi gocha waraana biltsiginnaa waliin wal bira qabnee ilaalla. Murni Biltsiginnaa bara 2022 keessas karaa Koominikeeshinii Biltsiginnaa Oromiyaa Haayiluu Addunyaa fi karaa Federaalaa Laggasee Tulluun sochii waraana bilisummaa Oromoo to'anneerra, sadarkaa yaaddessaarra hin jiran jedhanii turan. Haa ta'u malee WBOn baruma sana baatii Waxabajjii keessa bakkoota gurguddoo sadii magaalaa Gambeelaa, Dambidooloo fi Gimbii yeroo rukutee rifaasisu baruma 2022 xumura baatii Onkoloolessaa fi jalqaba baatii Sadaasaa keessatti aanotaa fi magaalota 12 godina Lixa Wallaggaa keessaa dhuunfachuun Biltsiginnaan ganamaa fi galgala waraana isaa xiyyaaraan Baahirdaar, Laallibalaa fi Dabra Birhaan irraa magaalaa Asoosaatti buusuun Lixa Oromiyaa, Lixa Wallaggaa fi Qellem Wallaggaa keessatti buusuun hojii guyyuu taasifate. Tarkaanfii WBOn Lixa Shaggar, Kaaba Shaggar, Gujii Lixaa, Gujii Bahaa, Zoonii Kibba Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa akkasumas Aleellaa magaalaa Naqamtee keessatti taasiseen barcuma jalatti raasuun jecha tufan deebisanii arraabuun humna kaleessaa hin sodaannu jedhan waliin mareef taa'uuf dirqaman. Dubbii torbee kana mudamaan Itaamaajoor Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa WBOn sadarkaa impaayerittii yaaddessurra hin jiru jedhu kaasnee haa ilaallu. Eeyyee, dhuguma WBOn uummata qabsaa'uuf yaaddoo miti. Garuu murna aangoo impaayerittii irra tureen uummata akka fedhen godha jedhee hojjetu akkasumas hawwii yeroo dheeraaf aangoorra turuu qabuuf yaaddoo jabaadha. WBOn dhuguma uummatasaaf yaaddoo miti kan jedhu waan wal nama hin gaafachiisneef sana dhiisnee qabxii lama waraanni bilisummaa Oromoo murna biltsiginnaaf yaaddoo miti kan jedhuu fi akka uummataatti waraana isa kamtu WBO moo biltsiginnaatu yaaddoodha kan jedhu gochaawwan waraanni faashistii PP ilmaan Oromoo fi saboota impaayerittii irratti raawwatu keessaa muraasa kaasnee ni ilaalla. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo erga Abiy Ahmed barcuma aangoo siyaasa impaayerittii warraaqsa uummata Oromoo butuun aangootti dhufee karoora jalqabaa caasaa dhaabaa isa dura dhaabbatu diiguu fi WBO balleessuu ture. Sanas goyyomsa maqaa mootummaa Oromooti jedhuun miseensa qeenxee galchuu hanga koree teekinikaa maqaa araaraan namoonni siyaasaa abbootii gadaa fi daldaltoonni keessatti hirmaataniin raawwatee bu'aa hin argamsiisin hafe. Kana malees erga araarri fashalaa'ee baddaa fi gammoojjiin akkasumas gaarreenii fi dirreen Oromiyaa, magaalaa fi baadiyyaan Oromiyaa dhukaasa WBO jabeessanii of keessaa gungumsiisuu eegalanii duulli torban lamaan xumurraa hanga oppireeshinii xumuraati jedhamuun Oromiyaa keessatti waraanni biltsiginnaa yeroo adda addaatti guuramuu waan laayyoo hin turre. Waraanni PP waggoottan shanan kanaa Oromiyaa golee mara keessatti geejjibsiifamaa ture maal ta'ee fi maal hojjete kan jedhu duubarra kan kaasnu yoo ta'u, kan amma kaasaa jirruuf ragaa akka ta'uuf yaadni dhiyeessinu murna faashistii PPf WBOn yaaddoo erga hin taane maaliif waraana duulchisaa akkasumas duula labsaa, labsiiwwan garaa garaa isa fayyadu maaliif baafata? Yeroo tokkotti maaliif duulee hin xumurre kan jedhu yoo ilaalle ollaan bultee beekaa, akkatti bulee abbaatu beekaa waan jedhamuuf rakkoo guddaa isaan mudachaa jiru dhoksachuun dansaa fi warra yaaddoo hin qabne ta'anii of mul'isuuf ibsa kennameedha. WBOn uummata isaa Oromoo fi saboota biroof wabii fi gaachana malee yaaddoo akka hin taane oduu mitii gochaan itti agarsiise. Arrabsamaa fi miidhamaa dhugaa jirtu bilisummaa, walqixxummaa fi waliin jireenyi maal akka fakkaatu itti agarsiisa. Saboonni baay'een eenyummaa isaaniin akka boonan, eenyummaa isaaniin akka of ijaaranii fi rakkoo sabummaa isaanii irratti dhufu dura dhaabbatan gochuun dhaaba bilisummaa fi qabsaa'aa daandii qabsoo warreen biroo barsiisuu hundeeffama isaarraa kaasee aadaa aammataa fi dimokiraasii sabasaa gonfatee kan hojjechaa jirudha. Egaan qabsaa'aan bilisummaa qabsoosaa galmaan ga'achuuf naamusa warraaqaan cuuphamee bakka ga'uu qabuuf akka hojjetu beekamaadha. Kana ammoo gabaa siyaasaa lama gidduutti hawaasni qaama bulaa jiru jalatti waan dhabee isa qabsaa'aafii jiru jalatti niin argadha jedhee yaaduu akka danda'utti caalee argamuuf akka hojjetu wal nama hin gaafachiisu. Kun ammoo yeroo ammaa bu'uura hawaasa keessa jiraachuu qabsoo Oromoo fi diinaan baduu dadhabuu keessaa isa angafaati. Egaan murni afaan qawweetti amanu qaama kamiinuu caalaa raayyaan ittisa impaayerattii uummata isaaf wabiidha jedhu kana gocha isaa fi murna isa bobbaase yoo ilaalle ragaa ba'uun ni danda'ama. Maqaa humnoota heera mootummaa humnaan diiganii aangoo mootummaa qabachuu barbaadan jedhaniin duula nama dhuunfaa aangoo irratti eeguuf taasisan keessatti maal akka raawwatanii fi addunyaa guutuun maal jechaanii akka turte kaasuun gahaadha. Waraanni faashistii PP Oromiyaa keessatti waraana lafoon ajjeechaa lixa Shaggar bakkoota adda addaatti raawwate Horroo Guduruu Wallaggaa, Baha Wallaggaa, Lixa Wallaggaa, Kaaba Shaggar, Baha Shaggar, Gujii Bahaa fi Lixaa, Finfinnee fi naannawaa ishee, Oromoota Matakkal, Walloo, magaalaa Gambeelaa fi Arsii Bahaa keessatti ilmaan Oromoo kumootaan lakkaa'aman ajjeesee, kuma dhibbootaan buqqisee, hidhee fi saamee kun ragaa guddaadha. Gocha Tigraay keessatti raawwatan ajjeechaa kuma dhibbootaan buqqaatii miliyoonaan lakkaa'amu nyaataa fi qoricha irraa kutuun rakkoon isaan yeroo sanarraan ga'an har'as uummanni Tigraay gatii kaffalaa jira. Gudeeddii haadholii fi shamarran Oromoo irratti raawwate akkasumas Tigiroonni keessummeessan ulfaataadha. Ajjeechaa abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwatanis waan dagatan fakkaatu. Haleellaa xiyyaara nama maleeyyiin Oromiyaa Meettaa Walqixxee, Cobii, Horroo Guduruu Wallaggaa, Boojii Birmajjii fi mana Sibuu keessatti raawwate lubbuu namoota qulqulluu akka baalaa obbaasuun ni beekama. Gocha farra namoomaa waraanni faashistii PP raawwatu kana dhaabbileen akka Human Rights Watch, Amnesty International, Freedom House, UN, Gamtooma Awurooppaa akkasumas biyyoonni guddatan kanneen akka US Ameerikaa fi Ingilizii osoo hin hafin balaaleffachuun lammiileen isaanii impaayerattii keessatti sochii godhan akka daangessan taasisaa turaniiru. Har'as gochi kun bakka hin dhaabbanneettii fi mootummoonni gamtooma addunyaa UN rakkoo impaayerattii bara 2022 keessa gola naga eegumsaatti fiduun irratti mari'achaa fi qoqqobbiif sagalee fuuchaa bakka turetti akkasumas barreessaa mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Gutarees odoo hin hafne rakkoo waraanni faashistii PP gochaa jiru balaaleffatanitti akka yeroo duraa maqaan waraana impaayerattii naga eegumsaan ka'uu dadhabdetti waraana humnaan qe'eerraa qabamuun bobbaafaman caasaan to'annoo laafee fi fedhii murnichi uummata irratti gocha badii akka raawwatu fedhuun uummanni Oromoo du'aa, gudeedamaa, ajjeefamaa, hidhamaa, saamamaa fi buqqifamaa jirutti wabii uummataa fakkeessanii kaasuun uummanni gargaaraanii jira jedhanii dubbachuun soba seenessuu fi kan qondaalli isaanii torbeedhuma darbe keessaa waraana keenya bulguu fakkeessanii kaasuun dogoggora jedheen wal faallessa. Qondaalli PP kamuu miidiyaatti waanumatti dhaga'ame dubbachuun amala isaanii ta'us uummanni Oromoos ta'e saboonni biroo gocha suukkanneessoo fi duguuggaa sanyii waraanni faashistii PP raawwatu jibbuu fi bulguu fakkeessee ilaaluun sirrii akka ta'e hubatamuu qaba. Waraanni maafiyaa PP dhiiga ilmaan Oromoo taphatee amma oolchaasaa akka ta'etti fakkeessuuf yaaluun warra namoota nagaa mana keessatti gubee fi jiraa namaa qaleef beekamtii kennuudha. Bara 2022-23 akka lakkoofsa impaayerattiitti bara 2015 keessaa milkoomina jedhanii haa dubbatan malee hojiin impaayerattiin lammiilee dhibbantaa 20 sarara hiyyummaatii gadi jiran keessaa baasuu akkasumas qaala'insa jireenyaa dhibbantaa 29 fi 34 gidduu taphatu fooyyessuu irratti wanti qabatamaan hojjetame hin jiru. Dhimma biqilaa biiliyoonaan dhaabne jedhamus soba ta'us sochiin biqilaa dhaabuu uwwisa miidiyaa guyyaa sanaa fi situation roomiirraa suuraa ka'uurraan kan hafe wanti hojjetame lakkoofsatti miiliyoonaan gadi. Walumaa galatti oduun hoogganaan waraana PP Biraanuu Juulaa fi kominikeeshinii federaalaa irraa Laggasee Tulluu miidiyaan ba'anii dubbatan rakkoo nageenyaa amma impaayerattiin keessa jirtu hin agarsiisu. Hooggana waraanaa ta'uun akka qaama siyaasaatti dubbii dubbachuun waraanni isaanii lola keessatti booji'amuu yeroo haalan mul'ata. Kanaan duras Baacaa Dabalee loltoota PP humnoota waraana Tigraay TDF booji'aman footooshooppiidha jechuun ni yaadatama. Murni sobaan waraana isaa bu'aa siyaasaaf bobbaasee yakka duguuggaa sanyii raawwachuun addunyaa irratti himatame akka Ameerikaan seeneef dhorkamee ture har'a waraana nagaa of fakkeessuun qabsaa'aa bilisummaa Oromoo akka uummataaf yaaddoo ta'etti dhiyeessuuf yaaluun. Gocha ofii ukkaamsuu yaalu yeroo ta'u, gootichi Waraana Bilisummaa Oromoo uummata isaa Oromoo fi sabootaaf yaaddoo osoo hin taane, sirna biltsiginnaa afaan qawween uummata Oromoo hacuucuuf socho'uuf garuu yaaddoo cimaa ta'uu itti fufa. WBOn saba isaaf nagaadha, diina isaaf yaaddoodha. Yaaddoo irra darbee hanga bu'aa siyaasaa barbaachisu kan bilisummaa fi walabummaa Oromiyaaf barbaachisu argatutti diina isaatti irree isaa ol fuuchuu itti fufa. Oromiyaan biyya. Qopheessee isiniif dhiyeessuun ogeessota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin kan isin faana ture ani Daandii Elemooti. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turuu keessaniif guddoo galatoomaa. Horaa bulaa deebanaa, injifannoon uummata Oromoof.